Fakkeenyota Yesuus ittiin barsiise keessaa Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 11 irraa kaasee kan jiru fakkeenya baay'ee beekamaa fi icciitii guddaa of keessaa qabudha. Fakkeenya kana keessatti taatonni Yesuus fayyadame hundinuu hiika mataa isaanii qabaatanis har'a kallattii biraatiin ilaalla. Yeroo seenaan namicha ijoollee lama qabuu ka'u mucaa isa qabeenya abbaa isaa irraa ga'e isaa fudhatee badee akka hin taanetti qabeenyicha balleessee deebi'ee malee waa'ee mucaa isa manatti hafe yookaan isa hangafaa yeroo baay'ee hin barsiifamu. Barnoonni har'aa isa kana irratti xiyyeeffata. Namicha ijoollee lama qabu keessaa inni qutisuun utuu abbaan isaa hin du'in dhaala gaafatee ga'ee isaa fudhatee mana abbaa isaatii ba'e. Mucaan inni hangafaa garuu waan jallaa kanatu hin hojjetiin abbaa isaaf abboomamaa mana abbaa isaa keessa jiraate. Mucaan mana abbaa isaatii bade sun garuu qabeenya fudhatee ba'e hundumaa akka hin taanetti balleessee rakkina guddaa isarra ga'e jalaa ba'uudhaaf furmaanni mana abbaa isaa caalu akka hin jirre hubatee gara mana abbaa isaatti deebi'e. Yeroo kana abbaan gara laafessi kun siluma mucaansa mana isaatii bade malee yaada isaa keessaa waan hin badiiniif akka nama eegaa turee fagootti argee itti fiigee dhungatee cidha addaa qopheessee isa simate. Yeroo ilmi inni hangafaa bakka itti abbaa isaaf hojii hojjetuu galuuf gara manaatti dhiyaatu mana isaanii sagantaan addaa akka jiru hubatee ijoollota abbaa isaaf hojjetan keessaa tokko waamee maaltu akka argame isa gaafate. Gurbichi immoo deebisee akka obboleessi isaa deebi'ee galee fi gammachuu isaatiif cidha guddaa qophaa'ee jiru itti hime. Ilmi inni hangafaa deebi'ee galuu obboleessa isaa fi simannaa isaaf qophaa'e yeroo dhaga'u gammachuurraa haariituu caalee itti dhaga'ame. As egaa rakkoon jiru. Amma abbaan isaa gadi ba'ee isa kadhatutti ol galuu didee bakkee ture. Abbaan isaa akka inni ol galuuf guddisee isa kadhatus inni garuu ol galuu didee aarii isaa himachuu eegale. Luqaas 15:29. Inni garuu deebisee abbaa isaatiin, "Ilaa, ani waggoota kana hundumaa akka garbichaatti siif hojjechuuttan jira. Takkaa abboommii kee didee hin beeku. Ati immoo ilmoo reettii tokko illee hiriyoota koo wajjin akkan itti gammaduuf takkaa naaf laattee hin beektu. Amma garuu ilmi kee inni qabeenya kee hundumaa gaalamoota wajjin fixe kun deebi'ee dhufnaan tuntunnoo coomaa isaa qalteefii?" jedhe. Dubbiin aariidhaan dubbate kanarraa rakkina inni qabu hubachuu dandeenya. Rakkinni isaa abbuu mucummaa isaan fayyadamu. Akkuma jedhe akka garbaatti abbaa isaaf hojjechuun isaa waan nama gammachiisuu fi nutis irraa barachuu qabnudha. Haa ta'u malee hojjechuudhaaf akka garbaa argachuudhaaf akka ilmaa ta'uutu isarra ture. Akkuma garboonni waan ajajaman hojjetanii miindaa isaanii fudhachuurra kan darbe mirga biraa hin qabne innis akkasitti of yaadee waan barbaade abbaa isaa gaafatee fudhachuurraa of ittisuun isaa wallaala isaa mul'isa. Wanti abbaan isaa qabu hundumtuu kanuma abbaa isaa akka ta'e malee kan isaa akka ta'e hin beeku. Kanarraa kan ka'e akka waan qabeenya namaa fudhatutti qabeenya mataa isaa irraa of eegaa ture. Nutis akkuma warri kaan Waaqayyoon ilaalanitti ilaalla yoo ta'e gatii Yesuus kaffalee aboo mucummaa nuuf argamsiisetti fayyadamaa hin jirru jechuudha. Namoonni baay'een Waaqayyoon Waaqa sodaachisaa fi abbaa firdii qofa godhanii yaadu. Haa ta'u malee inni warra maqaa ilma isaa Yesuus Kiristoositti amananiif abbaadha. Kana jechuun qabeenyi isaa hundumtuu kan keenya jechuudha. Roomaa 8:17. Nu ijoollee Waaqayyoo erga taanee warra waan hundumaa argataniin taana. Waan kana hundumaas Waaqayyo biraan arganna. Kiristoosii wajjin erga dhiphannee isa wajjin immoo ulfaachuudhaaf waan Kiristoos argatu hundumaas isa wajjin hin arganna. Kana jechuun garuu Waaqayyo yookaan abbaan keenya waanuma nuti isa kadhanne hundumaa nuuf kenna jechuu miti. Waan nu barbaachisu yeroo nu barbaachisetti nuuf kenna malee. Kana gochuun isaas waan nuuf of eeggatuu fi waan nu jaallatuuf malee dhabee yookaan nu dhowwachuuf miti. Inni nu caalaa nuuf yaada. Durraa kan eegamu abbaa keenya ta'uu isaa fi kan isaa kan ta'e hundinuu kan keenya ta'uu isaa amannee akka ilmaatti waan barbaanne sana isa gaafachuudha. Inni immoo akka fedha isaa isa qajeelaatti nuuf deebisa. Viidiyoo kanarraa barattaniitti yoo ta'e chaanaalii kana sabiskiraayib gochuu fi namoota baay'ee akka qaqqabuuf viidiyoo kana laayik akka gootan jalala Waaqayyoon isin gaafadha. Hiikaan fakkeenya kanaa guutummaa isaa nuuf haa hojjetamu yoo jettani koomentii irratti naaf barreessaa. Kana malees yaada tajaajila koo irratti qabdan akka naaf kennitan nan barbaada. Ayyaanni isiniif haa baay'atu.